نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن ما بعد. Obboleewwan kiyya, kutaalee dabre keessatti fiqhii ibaadaa yookaan ammoo ibaadaa keenya akkaataa itti dalagu dalaynu barachuun dirqama akka nurratti ta'ee fakkii tokko tokko illee kennee waliin laallee jirra. Kutaa kana keessatti mee keessattuu salaanni waan jajjabaa, salaanni agartee amantaa keenyatti bakka guddaa qabata. Kanaafuu salaata keenya kana akkaataa itti salaannu maaltu agartee salaata duratti argamuu qaba? Salaata keessatti wanni argamuu qabu maa inni? Ka dirqamatti guutamuu qabu maa inni? Ka ammoo agartee salaata keessatti guutamuu qabu garuu yoo dogoggorame bakka isaa wanni bu'u ka jiru ka akka waajibaataatii fi ammas sunnaaleen maal fa'a jechuu hin laalu. Kutaa kana keessatti wanni salaata dura dursu maal fa'a? Namni tokko salaata salaatuuf salaata dursa maaltu agartee maal guutuu qaba? Wanni inni agartee argamsiisuu qabu maa inni jennee ilaalla. Salaata dura sharxiin salaataa maal fa'a jechuu? Sharxiin salaataa 9. Shuruunni salaataa 9. Inni dura kamataa ta'e islaamummaa. Kaafirri osoo salaatee salaan isaa qeebaltii hin qabu jechuu. Kanaafuu salaanni namni salaatiin tokko salaatu tokko muslima ta'uun isaa agartee isarratti dirqama. Muslima ta'uun isarratti dirqama. Kaafirri yoo salaate salaan isaa sirrii hin ta'u jechuu. Kanaafuu yaa obboleewwan islaamaa, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra muslima ta'ee salaata isaa salaatee salaan isaa qeebalamtuu ta'ee Rabbi nu haa taasisu. Kun ka duraa yoo ta'u, inni lammaffaa ammoo agartee sammuun isaa yookaan ammoo aqliin isaa ka seeraan dalagu ta'uu qaba. Maraataa ka hin ta'in jechuu. Maraataan osoo hin salaate jedhee ka'ee salaate waan dalagu hin beeku. Inni yaanuu hin jirtu yoo aslan. Silaafuu qajeelchee salaachuu hin danda'u. Wanni jedhamu as keessatti wanni salaatamu agartee waan hin guutamneef isaaf aqliin isaa sirriitti agartee ka dalagu ta'uu qaba. Kanaafuu aqliin yookaan ammoo sammuun ka seeraan dalagu ta'uu qabuun isaa isa lammaffaa ta'a jechuu. Inni sadaffaa ka attamyiz ka waa wajjaan baafate ta'uu qaba. Ka daa'imummaan irraa baate. Daa'ima kan ta'in daa'imni fakkiif yoo kalaallu taate daa'imni waggaa 2 waggaa 3 osoo haa salaatu jenne mumkin nafa isaatiin hin socho'a, mumkin agartee waan tokko tokko hin dalagaa garuu qajeelchee salaata waan hin salaanneef attamyiz yookaan ammoo ka waa wajjaan baafate ta'uu qaba jechuu. Kanaafuu inni kun sadaffaa yoo ta'u, afraffaan qaamni qulqulluu ka ta'e ta'uu qaba. Qaamni ka qulqulluu ta'e yookaan ammoo agartee raf'ul hadath ka jennuun jechuu. Raf'ul hadath ka jennuun jechuun qaamni isaa ka qulqulluu ta'e jechuun kun akkamiin? Tokkoffaan janaabaa yookaan ammoo dubartii yoo taate janaabaallee haa ta'u ammas dhiiga ji'aa yookaan ammoo dhiiga deettii yookaan dubartii deette takka ka irraa irraa qulqullooyte taatu ta'uu qabdi jechuu. Yoo kana boodas ammas ka wuduuni jiraate ta'uu qaba. Wuduuni barbaachisaa salaata keessatti. Kanaafuu agartee wanni kun xahaaraan guutuun yoo hin jiraatin salaanni sirrii hin ta'u jechuu. Salaanni sirrii hin ta'u. Kanaafuu wudu'aa fi agartee ka isa dura oolsu hunda isaatu irraa inni argamuu barbaachisaa haala amma jenne kanaan jechuu. Inni afraffaa yoo ta'u, shanaffaan najaasaan yookaan ammoo najisni qaamarra ta'e huccuu irra ta'e bakka irratti salaatu irra ta'e jiraachuu hin qabu. Najisni ka isa tuqe ta'uu hin qabu jechuu. Qaama isaa haa ta'u, huccuu isaa haa ta'u, bakka itti salaatu haa ta'u. Najisarraa ka qulqulluu ta'e ta'uu qaba. Laala amma bakka kanatti inni shanaffaan kunii fi afraffaan akka walitti nu harkaa hin duune. Inni afraffaa agartee wudu'a Fi wanni isa dura jiru yoo jiraate jechuun yoo agartee janaabaan jiraate yookaan ammoo dubartiin dhiigni itti jiru yoo jiraate dhiiga ja'a haa ta'u dhiiga deettii haa ta'u irraa ka qulqulluu itti ta'uu qabdi. Garuu kuni shanaffaan kuni najisni ka tuqe ta'uu hin qabu. Osoo uduumaa qabaate najisni agartee yoo qaama isaa irra jiraate yookaan ammoo uffata isaa irra jiraate salaan isaa sirrii waan hin taaneef agartee najisa ofirraa kaasuu barbaachisa. Jahaffaan awraa sattaruu barbaachisa. Awraa sattaruu barbaachisa. Kana insha Allah akkaataa isaa kutaa addaatitti bal'ifnee ka dhiiraaf ka dubartii addatti ilaalla. Inni torbaffaan salaanni salaata kun yeroon isaa ka seene ta'uu qaba. Fakkiif salaata agartee subii salaata mathalan zuhurii haa jennu subii irratti salaata jedhee osoo ka'e salaanni isaa sirriin ta'u yeroon isaa hin seenne akka kana jechuudha. Yeroon salaatamuu sun ka seene ta'uu qaba. Inni agartee saddeettaffaa kara qibraa garagaruu qaba. Kara qiblaa irraa garagalee yoo salaate hin ta'u. Saglaffaa fi inni dhumaa agartee niyyaan jiraachuu qabaa. Niyyaan ammoo bakkeen isaa onneedha. Inni isaan sagalan kun kanneen fakkaatanii gabaabinnaan rabbi nu haa waffaqu. Hadaa wallaahu a'lam. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم